Eebbifamoo Abuna Saawuroos mana kiristaanaa Dabra Mirat Waaqa Abbaa Qoottuu haaraa ijaaramuuf dhagaa bu'uuraa kaa'an. Mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti wixinee labsii hundeeffama mana murtii afuuraa laalchisee sagantaan marii gaggeeffame. Yaa'iin dargaggummaa mana kiristaanaaf hundeeffama isaa waggaa 5ffaa bakka eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota argamanitti haala'aan kabajame. Eebbifamoo Abuna Eelsaay tajaajiltoota 21f aangoo lubummaa kennan. Ashama harkafuuni kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simbiraan geenyu ta'a. Jalqaba irratti kan daawwattan hangafoota oduu keenyaa ture amma immoo gara bal'ina oduu guyyaarraaf qindeeffanneettan sin dabarsa. Oduu sinitti mun isin waliin turtii kan taasisu Ankennaa Dirjeeti. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Mana Israa'eloota Itoophiyaatti waggaa 40 oliif qorannoorraa kan jiran Raabii Maanaheem Waaldimaan kitaaba biraannaa Ibraayist irraa kallattiin gara afaan Gi'iizitti hiikame eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaasiif bifa kennaatiin gumaachan. Abdii Milkeessaa qindeeffatee jira. Itoophiyaatti mana Israa'eloota waggaa 40 oliif qorannoorra kan jiran Raabii Maanaheem Waaldimaan kitaaba biraannaa Ibraayist irraa kallattiin gara afaan Gi'iizitti hiikaman eebbifamoo fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksuum teessoo abbaa Takla Hayimaanootiif bifa kennaatiin gumaachaniiru. Barreessaan seenaa Raabii Maanaheem Waaldimaan qorannoo isaaniitti haaraadha kan jedhan macaafni biraannaa kun naannoo Gondar irraa gara biyya Israa'elitti kan deeman abbaa Saamu'eel Nugusee waliin kan deeme yeroo ta'u waggaa 300 lakkoofsisuu isaas ibsameera. Ibraad Eeliyaas Abrahaa yaada kennaniin barreessaan kun waggoota 40f seenaa Itoophiyaa fi mana Israa'elootaa walitti hidhamiinsa aadaa jiru sirriitti qorachuun addunyaaf beeksisuu keessatti hojii guddaa hojjechaa akka jiranii fi seenaa waggoota 3,000 qabna kan jennu dhugaa ta'uu isaa kan agarsiisudha jedhaniiru. Macaafni biraannaa kun osoo hin ifoomin beektota gama ogummaa sanaan jiraniin ilaalamee afaan Giriik irraa afaan Gi'iizitti kan hiikame macaafa Oriitii wal bira qabamee ilaalamuun kan dhiyaatee fi afaan Ingiliffaa, Amaariffaa fi Ibraayistiin galumsa kan qabuu fi macaafota Biheera Oriitii 5 bifa dijitaalaan of keessatti qabachuu isaa ibsameera. Raabii Waaldimaan macaafichaa qulqullummaa isaaniif yeroo kennanitti ergaa dabarsaniin seenaatiinis ta'ee jireenya kiristaanaa guyyaa guyyaa keessatti macaafni Oriitii jiraachuun isaa beekamus macaafa kakuu moofaa kallattiin Ibraayist irraa kan hiikame yeroo jalqabaaf akka arganii fi walitti dhufeenya amantaa Oriitii fi amantaa kiristaanaa caalamatti akka agarsiisu kaasuun macaafa kanas qulqullummaa isaaniif kennuu isaatti gammachuu guddaa akka itti dhagahame ibsaniiru. Xumurattis qulqullummaan isaanii qorannoon kun walitti hidhamiinsa seenaa waggaa hedduu hawaasa lamaan gidduu jiru akka cimsu kaasuun kana caalatti qorannoo dabalataa wanti barbaadu akka jiru eeruun barreessaan kun qorannoo haga ammaatti taasisanii fi gara fuulduraattis hojjetaniif galata isaanii dhiyeessaniiru. Eebbifamoon hojii geggeessaa mana lubummaa waliigalaa mana kiristaanaa Dabra Mirat Waaqa Abbaa Qoottuu haaraa ijaaramuuf dhagaa bu'uuraa kaa'an. Biyya lallaba magaalaa Shaggar mana lubummaa kutaa magaalaa Burraayyuu Gafarsaa Gujee malkaa noonnoo jalatti kan argamu mana kiristaanaa Dabra Mirat Waaqa Abbaa Qoottuu haaraa ijaaramuuf eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii geggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar dhagaa bu'uuraa eebbisuun kaa'aniiru. Eebbifamummaan isaanii ergaa dabarsaniin amantaa abbootii keenya kaleessaarraa fudhanne eegne mana Waaqayyoo ijaaruun nurraa eegama. Amantaa keessan eegdanii haga ammaatti jiraachuun keessan waan guddaadha. Imaanaa abbootiin keenya nutti kennan kanammoo seeraan hojjechuu qabna. Mana amantaa kana ijaaruuf qophaa'uun keessan waan nama gammachiisudha. Kun hojii guddaadha. Amantaan Ortodoksii seenaa guddaa qabdi. Amantaan kun biyyas amantaas eegdee kan turtedha. Ortodoksiin amantaa sirrii, amantaa dhugaadha jechuun dubbataniiru. Amantaan Ortodoksii seenaa guddaa qabdi. Amantaan Ortodoksii tuni biyyas ummatas eegdeeti an turte ummata barsiistaa turte odoo manni barnootaa hundaayaman muka jalatti barsiisaa turte manni Ortodoksii odoo immoo hospitaalli odoo hin jiraatin immoo masqalii ishiitiin eminatiidhaan xabalaan ummata fayyisaa turte manni Ortodoksii tun. Seerri simmoo hamba'e mana kanaayi seera odoo hin bahin seera biyyaa odoo hin bahin mana hamba'e mana kanaati fitaa nagassi jedhamuun bulaa turte. An Ortodoksii keessaa baate liqaawwantu han barreessan. Isaan bulchaa
isaan bulaa turte biyyi tun jechaadha. Na manni tuni biyyi tuni ortodoksiin tuni biyyaa faayidaa baay'ee hojjette. Biyya seegda turte. Seenaan an jiru hundumtuu mana ortodoksii kana jira. Seenaan biyya warri alaa dhufan faranjiinis gurraachis diimanis oo dhufan hallaalaan meeshaa mana ortodoksii keessa jiru malee wana biraamtu jiru. Itti dabaluunis eebbifamummaan isaanii guyyaa har'aa dhagaa bu'uuraa keenyee jirra. Kanaafuu har'a borosoo hin jedhiin mana kana ijaaruu qabna. Mana kana ofiif ijaarranna. Waaqaaf qofaa miti. Nutu tajaajila keessatti argata. Waaqayyo waliin bakka itti wal arginu bakka itti kadhannudha. Yeroon har'aa kun kan keenya, bor garuu kan dhaloota biraati. Kanaafuu yeroo nuuf kennametti seeraan itti fayyadamuu qabna. Galaa dhaloota boruuf dabarsinu har'a keewwachuu qabna. Waaqayyo isin haa jabeessu, isin waliin haa ta'u, nutis isin waliin jirra jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Kanaafuu har'a boroo odoo hin jedhin manni kun ijaaramuu qaba. Manni kun immoo ofiif ijaarranna, Waaqayyo ofii bichaa miti. Nu yaani itti tajaajila itti argatu. Jireenyanis Hoduunis tajaajilamnu nuyi. Ijoolleen dhalatan asitti kiristinnaa ka'u. Hoduunis immoo asumatti dhufneetuma asumatti ciifna. Jireenyanis du'aanis ani itti fayyadamu. Tajaajila ani ittiin argatu nuyi. Ofiif ijaarree jechaadha. Ofiif ani ijaarre. Irma caala ofiif ijaarre. Waaqayyo immoo ani itti wal agarru. Waaqayyo dhufneetoo itti kadhannu. Uummataafis biyyaafis hundumaafuu dhufnee waaqa wal agarree waan rakkina keenya jiru rakkina keessa jiru itti mannee boonyee waaqayyoon itti wal agarru. Namni yoo wal loles immoo ani itti araaramu kun. Namni yoo wal loles immoo ani dhufee itti araaramu. Waan gaarii hojjetu, waan waaqayyo jaalatu itti hojjetu jechaadha. Kanaafuu jabaadhaa isiniin jedha har'a boru hin jedhina. Bulchaan aanichaa obbo Biqilaa baga nagaan dhuftan jechuun eebbifamummaan isaanii karaa dheeraa deemuun ijaarsa gamoo haaraa kanaaf dhagaa bu'uuraa kaa'uu isaaniif gammachuu itti dhaga'ame ibsuun guyyaan kun aanaa keenyaaf guyyaa addaati. Manneen amantaa fi dhaabbileen amantaa hundi wiirtuu nagaa fi jaalalaa safuu hawaasaati. Har'a dadhabina tokko malee nu gidduutti argamuun ijaarsa mana kiristaanaa kanaaf dhagaa bu'uuraa kaa'uuf waan dhuftaniif kabaja guddaa isiniif qabna. Ijaarsi mana kiristaanaa kanaa hawaasni keenya caalaatti akka waliin ta'u, nagaa fi tokkummaan akka cimu, safuu fi amantiin hawaasaa bifa gaariin akka ijaaramu ni taasisa jennee amanna. Ijaarsa mana kiristaanaa kanaafis gama hundaan isin waliin jirra jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Kabajamoo abbaa keenya, har'a guyyaan kun aanaa keenyaaf guyyaa addaati. Manneen amantaa fi dhaabbileen amantaa hundi wiirtuu nagaa fi jaalala safuu hawaasaati. Har'a immoo isin kabajamaan dadhabbii keessan otoo hin ilaalin gidduu keenyatti argamtanii ijaarsa mana amantaa kanaaf dhagaa bu'uuraa kaa'uuf dhufeenya keessan kanaan nuyis akka paartii fi mootummaa aanicha kanaatti kabaja guddaa isiniif qabna. Ijaarsi mana amantaa kanaas hawaasni keenya caalatti akka walitti ba'u, nagaa fi tokkummaan akka cimu, safuu fi amantiin hawaasaa bifa gaariin akka ijaaramu ni taasisa jedheen amana. Jalqabuu ijaarsa mana amantaa kanaatiifis deeggarsa danda'amu hunda cinaa keessan akka dhaabannu mirkaneessuun barbaada. Xumura irratti kabajamoo abbaan keenya dhufeenya keessaniif irra deebinee galatoomaa jechaa eebba keessan kanaan ijaarsi kun nagaan eegalee nagaan akka xumuramu hawwii keenya guddaa isin ibsaa galatoomaa isiniin jechuu barbaanna. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii hojiilee misoomaa garaagaraa mana kiristaanichaa keessatti hojjetamaa jiru daawwataniiru. Sagantaa kanarrattis itti gaafatamtoonni olaanoo waajjira mootummaa bulchaa aanaa gudduu obbo Biqilaa biyya lallaba shaggaritti hojii geggeessaa kutaa magaalaa Burraayyuu Gafarsaa Gudee Malkaanonnoo Laga Xaafoo Laga Daadhii Kuraa Jiddaa fi biyya lallaba Finfinneetti hojii geggeessaa kutaa magaalaa Lammii Kuraa Malaakaayil Qomoos Abbaa Forqoyaannis abbootiin lubootaa faarfattoota dilbataa jaarsolii biyyaa fi hawaasni argamaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggari. Mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaatti wixinee labsii hundeeffama mana murtii afuuraa laalchisee sagantaan marii bakka hojii gaggeessaan olaanoon mana lubummaa waliigalaa eebbifamoo Abuna Saawuroos argamanitti gaggeeffame. Sagantaa kanarratti eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa Nubraayid Eeliyaas Abraa itti aanaa hojii gaggeessaa damee hafuuraa mana lubummaa waliigalaa bakka buutonni dhaabbilee mootummaa adda addaa hooggantoonni hojii mana lubummaa waliigalaa fi biyya lallaba Finfinnee
koreen olaanaa qajeelfama tajaajila seeraa ogeeyyiin seeraa adda addaa fi keessummoonni kabajaa argamaniiru. Eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa waajjira mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar manni kiristaanaa keenya sirna qannoonaa haqaa fi bulchiinsa badhaadhaa fi kan mataa ishee kan qabdu waan taateef manni murtii afuuraa ishee beekamtii guutuu fi eegumsa seeraa argatee yoo gurmaa'e faayidaalee biyyaalessaa hedduu argamsiisa jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii Itoophiyaan seenaa mootummoota walitti dhufeenya hawaasummaa fi sirna seeraa umrii dheeraa lakkoofsisee fi badhaadhaa akka qabaatu kan taasisan utuboota ijoo fi dursa kennamaniif keessaa tokkoo fi isheen duraa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaati. Manni kiristaanaa keenya jaarraawwan hedduudhaaf dhaabbata amantii qofa osoo hin taane madda ijoo haqaa, araaraa, seeraa fi sirna taatee tajaajilaa turteetti. Akkuma carraawwan seena qabeeyyii har'aa kana manni kiristaanaa qulqulleettiin sirna haqaa biyya keenyaatiif gumaacha seenaa ishee dabarsitee manneen murtii afuuraa keenya beekamtii seeraa mootummaa argatanii yoo gurmaa'an faayidaa waloo isaan fiduu danda'anii fi haga ammaatti beekamtiin kun dhabamuu isaatiin kan ka'e rakkoolee uumamaa jiran ammas furmaata isaanii bal'inaan sakatta'uun barbaachisaadha. Seenaan seera Itoophiyaa yeroo qoratamu seenaa fi barreeffamoonni mana kiristaanaa keenyaa osoo hin sakatta'amin guutuu ta'uun gonkumaa hin danda'amu. Manni kiristaanaa qulqulleettiin ijaarsa sirna haqa biyyattii keessatti gumaachi ishee dameewwan hedduun kan ibsamudha. Jaarraawwan hedduudhaaf bu'uura seeraa hariiroo hawaasaa fi seera yakkamaa Itoophiyaa ta'ee kan tajaajile Fitaa Nigist hayyoota mana kiristaanaa qulqulleettiin hiikamee ibsamee fi eegamee kan ture sanada seeraati. Kanaafuu walga'iin guddaan kun qaamonni seera baastotaa fi raawwachiiftota labsii fi qajeelfama bal'aa manneen murtii afuuraa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hundaa'anii fi itti hoogganaman akka raggaasisan waliin hojjechuun barbaachisaadha. Daangaa aangoo manneen murtii idilee fi manneen murtii afuuraa gidduu jiru ifatti gargar baasuun inni tokko isa biraa kan gargaaruu fi kan kabaju sirni diriirfamuu qaba. Manni kiristaanaa keenyas beekamtii kennameef itti fayyadamtee ammayyaa fi sadarkaa addunyaa kan eeggateen hayyoota seeraa fi qannoonaa kan qabatan caasaalee mana murtii afuuraa hanga sadarkaa gadiitti sabakaatti dandeettiin gurmeessuu hojii mana ishee ni baati. Xumurarratti haqni bu'uura biyyaa nageenya ammoo madda misoomaa waan ta'aniif manni kiristaanaa qulqulleettiin shoora tajaajila haqa seena qabeessa jaarraawwan hedduudhaaf gumaachite har'as haala gurmaa'een akka baatuuf gaaffiin mana kiristaanaa deebii gaarii akka argatuu fi labsiin ragga'uun sirna haqaa mataa isheetiin akka itti fuftu hundi keessan gama keessaniin akka gumaachitan waamicha koon dhiyeessa jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Ayyaanni waggaa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam waxabajjii 21 guyyaa manni qulqullummaa ishee inni jalqabaa itti kabajame kaateediraala bultoo waaqummaa qulqulleettii Maariyaamii fi qulqulluu Mikaa'el Waybeelaatti bakka hojii gaggeessaan mana lubummaa waliigalaa eebbifamoo Abuna Saawuroos argamanitti haala'aan kabajameera. Biyya lallaba magaalaa Shaggar mana lubummaa kutaa magaalaa Gujee Malkaa Nunnoo jalatti kan argamu kaateediraala bultoo waaqummaa qulqulleettii Maariyaamii fi qulqulluu Mikaa'el Waybeelaatti ayyaanni waggaa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam waxabajjii 21 guyyaa manni qulqullummaa ishee inni jalqabaa itti kabajame haala ho'aa ta'een sirnoota garagaraan kabajamee ooleera. Sirna kabaja ayyaana kanaarratti hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo kawaala doorkattootaa Fayyisaa Addunyaa eebbifamoo Abuna Saawuroos irratti argamuun amantootaaf eebba kennaniiru. Eebbifamummaan isaanii erga abbummaa dabarsaniin har'a guyyaa Waaqayyo mana isaa itti eebbise ayyaana mana kiristaanaa keenyaa isa guddaadha. Erga jedhaniin booda amantoota mana kiristaanichaaf misoomni guddaan jaalalaa fi nageenya eeguu akka ta'e ibsaniiru. Itti dabaluunis jaalalaa fi nageenya keessan eeguun jiraachuu qabdu jechuun hubachiisaniiru. Barri ammaa kan keenyadha, inni boru ammoo kan dhaloota biroo ta'uusaan yeroo keenyatti mana kiristaanaa fi dhalootaaf kan darbu hojii gaarii hojjechuun nurra jiraata jechuun erga abbummaa dabarsaniiru. Guyyichatti barnoota wangeelaa bal'aa kan kennan biyya lallaba magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa kutaa lallaba wangeelaa kan ta'an Maggaabee Aayilaaf Tasfaayee Qixxeessaa qulqulleettiin mana kiristaanaa hundeessummaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin fakkeenyummaa hafuura qulqulluun xumuramuusaa fakkeenyaan hubachiisaniiru. Kabaja ayyaanichaa irrattis biyya lallaba magaalaa Shaggaritti hojii gaggeessaa mana lubummaa
kutaa magaalaa Burraayyuu, Gafarsaa Gujee, Malkaanonnoo, Laga Xaafoo, Laga Daadhii, Kuraa Jiddaa akkasumas magaalaa Finfinneetti hojii gaggeessaa kutaa magaalaa Lammii Kuraa Malaakaayil Qomoos Abbaa Afarqii Yohaannis, biyya lallaba magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa kutaa lallaba Wangeelaa Maggaabee Aayilaaf Tasfaayee Qixxeessaa, itti gaafatamaa kutaa lallaba Wangeelaa kutaa magaalichaa Laayika Salaam Geetannat Balaay, bulchaa kaateedraalichaa Malaaka Meebii Abbaa Malka Tsadiq Baqaaluu, faarfattoonni mana barnootaa Dilbataa akkasumas amantoonni hedduun irratti argamaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggari. Yaa'iin dargaggummaan mana kiristaanaaf hundeeffama isaa waggaa 5ffaa bakka eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota argamanitti haala'aan kabajame. Yaa'iin dargaggummaan mana kiristaanaaf hundeeffama waggaa 5ffaa fi yaa'ii isaa marsaa 49ffaa guyyoota 3 darbaniif mana kiristaanaa Makaana Salaam Qulqulluu Gabri'eel Sabbataatti gaggeeffamaa ture haala ho'aadhaan goolabameera. Yaa'iin kunis guyyoota darbaniif mana kiristaanaa Sabbataa Makaana Salaam Qulqulluu Gabri'eelitti waxabajjii 19 hanga 21 bara 2018tti haala ho'aadhaan gaggeeffamuun guyyaa kaleessaa waxabajjii 21 2018 bakka eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota argamanitti nagaan goolabameera. Sagantaa xumuraa kanarratti hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar kan ta'an eebbifamoon Abuuna Saawuroos akkasumas hangafni phaaphaasii biyya lallaba Daawuroo Koontaa, Haalaabaa Xaambaaroo fi Kaambaataa Abuuna Ximootiyoos argamaniiru. Eebbifamoo Abuuna Ximootiyoos caqasa macaafa seenaa bara isa duraa boqonnaa 29 lakkoofsa 14 hundinuu si biraa dhufeera. Nutis waanuma harka keerraa fudhanne siif kennine jedhu bu'uura godhachuun barumsa bal'aa kennaniiru. Dargaggummaan kennaa addaa ta'uusaa fi umrii kana keessatti jireenya hafuuraa yoo jal'ate deebisuun ulfaataa akka ta'es gorsaniiru. Dabalataanis eebbifamoo Abuuna Ximootiyoos akka jedhanitti eebbifamummaan isaanii Abuuna Saawuroos dargaggoota wangeela barsiisuuf xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuu isaanii dinqisiifataniiru. Xumura irrattis eebbifamoo Abuuna Saawuroos warri kaan qabeenyaa fi yeroo isaanii iddoo hin taanetti qisaasessaa jiru. Isin garuu iddoo qulqullaa'aa kanatti argamu keessaniif gatii kennuu qabdu jechuun gorsaniiru. Hojiin wangeela babal'isuu biyya keessaa fi alatti cimee akka itti fufu dhaamuun yaa'ichi gorsaa fi eebba abbummaa isaaniin xumurameera. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggari. Eebbifamoo Abuuna Gorgoriyoos barattoonni eebbifamtoonni bakka itti bobba'an hundatti akka ibsaatti ifuu qabu jedhan. Kawaalli gameessii fi seena qabeessi Hamara Biraan Qulqulluu Gabri'eel baatuu fi kolleejjiin bulchiinsaa Hafuuraa barattoota 23 sagantaa dippiloomaa bulchiinsaan leenjise akkasumas kaadhimamtoota tajaajiltoota 36 marsaa 67ffaaf kutaa leenjii lubootaa ji'a 3 hordofan waliigalaan bakka bu'oota barsiisotaa fi tajaajiltoota 59 ta'an eebbisiiseera. Sirna eebbaa kanarratti eebbifamoo Abuuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo Qulqulluu Siinodoosii fi hangafa phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa eebbifamoo Abuuna Gorgoriyoos hangafa phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Bahaa hoogganaa kolleejjii Kawaala Zuwaay Hamara Biraan Qulqulluu Gabri'eel fi mana barnootaa leenjii lubootaa miseensa dhaabbataa Qulqulluu Siinodoosii akkasumas walitti qabaa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa fi eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota biroo argamaniiru. Sirni sagantaa eebbaa kun kadhannaa eebbifamtoota abbootii phaaphaasootaan kan baname yoo ta'u dubbisni qulqulluu wangeelaa guyyichaa eebbifamoo Abuuna Maarqoosiin dubbifamuun eegaa olaanaa kolleejjichaa fi Kawaalichaa eebbifamoo Abuuna Gorgoriyoos eebbifamtoota abbootii phaaphaasootaan baga nagaan dhuftan akkasumas barattoota eebbifamtootaan ammoo baga ittiin isin ga'e jechuun ergaa gorsa abbummaa fi qajeelfama bal'aa kennaniiru. Eebbifamummaan isaanii ergaa dabarsaniin saayinsii bulchiinsaa hojii gaggeessummaa baratanii fi leenjii lubootaa fudhatan qulqulleettii mana kiristaanaa hojii ammayyaa fi sirna hafuurawaa durii walitti qabanii hoogganuuf dandeettii guddaa kan uumudha jedhaniiru. Itti dabaluudhaanis eebbifamtoonni bakka bobbaa isaanii hundatti akka ibsaatti ifuu akka soogiddaatti mi'eessaa ta'uun qorumsa yeroo obsaan mo'achuun dhaloota naamusa kiristaanummaan bocuudhaan barumsaa fi duudhaa mana kiristaanaa gochaan akka eegsisan dhaamaniiru. Keessattuu sababa hanqina beekumsaa fi tajaajilaan kan ka'e qorumsi naannoo qe'ee baadiyaa manneen kiristaanaa biyya lallabaa irratti argamuun uummata kiristaanaa barsiisuu fi wangeela babal'isuun tajaajilummaa isaanii caalaatti akka
jabeessan qajeelfama kennaniiru. Itti fufuudhaan eebbifamoo Abuna Maarqos gorsa kennaniin isaanis firii kawaala qulqulluu Gabri'eel kana ta'uu isaanii ibsuun seenaa gara duubaatti deebi'uun hundee kawaalichaa yaadachiisaniiru. Kawaalli kaleessa rakkoo fi ka'umsa xinnoon ture har'a hooggansa eebbifamoo Abuna Gorgoriyoosiin giddugala misoomaa fi barnoota hunda galeessa fakkeenya gaarii ta'e ta'uusaa wal bira qabuun ibsaniiru. Milkaa'inni kun qulqulleettii mana kiristaanaafis ta'e dhaloota bakka bu'uuf bu'aan isaa olaanaadha jedhaniiru. Maddi miidiyaa Hamara Tawaayidooti. Kolleejjiin Hafuuraa Qulqulluu Zeenaa Maarqos Walqixxee duukaa buutota dubbii waaqummaa marsaa lammaffaa haala ho'aan eebbisiise. Taarikuu Baqqalaa dabalata qaba. Kolleejjiin Hafuuraa Qulqulluu Zeenaa Maarqos Walqixxee marsaa lammaffaadhaaf barattoota haala ho'aan eebbisiise. Eebbifamoo Abune Malka Tsaadiq Saalsaay hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Guraageen kan hundeeffame Kolleejjiin Hafuuraa Qulqulluu Zeenaa Maarqos waggoota 3 walitti fufiinsaan barnoota dubbii waaqummaa barsiisaa kan ture marsaa lammaffaadhaaf barattoota isaa haala ho'aan eebbisiise. Tajaajiltootaa fi beektota biyyaa fi mana kiristaanaa oomishuu irratti kan argamu Kolleejjiin Hafuuraa seena qabeessi kun sirni eebbaa kun sagantaa hafuuraa ho'aa ta'een kan geggeeffame yoo ta'u, saganticha irrattis hundeessaa fi hoogganaa olaanoo kan ta'an eebbifamoo Abune Malka Tsaadiq, eebbifamoo Abune Yoosef hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Sidaamaa fi hoogganaa olaanoo Kolleejjii Hafuuraa Finoota Xibab Taaborii fi eebbifamoo Abune Maaqaariyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Kanaadaa argamaniiru. Dabalataanis jiilli olaanoo mana lubummaa waliigalaarraa akkasumas qaamotni hooggantoota yuunivarsiitii Walqixxee fi qaamota mootummaa waamichi godhameef argamaniiru. Sagantaa eebbaa kanarratti barnoota dubbii waaqummaa xumuruun barattoota 19 akkasumas leenjii gabaabaa ji'a tokkoof walitti fufiinsaan tajaajiltootaa fi abboota 30 kennamuun waraqaan ragaa dippiloomaa eebbifamoo abboota Phaaphaasotaa irraa fudhataniiru. Ga'ee kolleejjichi gama barnootaatiin manneen kiristaanaaf gumaachaa jiru biyya lallabichaattis ta'ee manneen kiristaanaa keessatti hanqina tajaajiltootaa mul'atu hambisuuf abdii akka kennu ibsameera. Sirna eebbaa kanarrattis eebbifamoo Abune Yoosef barnoota wangeelaa bal'aa fi ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Eebbifamoo Abune Malka Tsaadiq Saalsaay Filiippoos boqonnaa 1:27 akka wangeela Kiristoosiif ta'utti jiraadhaa kan jedhu bu'uureffachuun barnoota eebbifamtootaaf qajeelfama hafuuraa dabarsuun barnoonni keessan har'aa xumura osoo hin taane jalqabbii tajaajilaa ta'uusaa yaadachiisaniiru. Eebbifamtoonni hordoftootaaf fakkeenya ta'uun tajaajila hafuuraa karaa itti gaafatamummaa fi miira guutuun akkasumas kutannoon ba'achuu akka qaban eebbifamummaan isaanii ibsuun sirni eebba seena qabeessi kun kadhannaa fi eebba eebbifamummaa Abune Maaqaariyoosiin goolabameera. Miidiyaa biyya lallabichaatu gabaase. Eebbifamoo Abuna Eelsaay tajaajiltoota qulqulleettii mana kiristaanaa 21f aangoo lubummaa kennan. Eebbifamoo Abuna Eelsaay hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Arsii fi naannoo Somaalee Jijjigaa miseensa qulqulluu Siinodoosii biyya lallaba Arsii mana kiristaanaa hangafa kawaalotaa fi tulluuwwanii teessoo Phaaphaasii tulluu da'oo qulqulleettii Maariyaam Asallaatti tajaajiltoota qulqulleettii mana kiristaanaatiif kabaja aangoo lubummaa kennaniiru. Eebbifamummaan isaanii akka seera sirna mana kiristaanaatti qorumsa kan darban tajaajiltoota 10f aangoo duqunnaa daaqonoota 10f ammoo aangoo lubummaa fi aangoo monoksummaa tokko kennaniiru. Aangoon lubummaa callifamee kan kennamu osoo hin taane itti gaafatamummaa guddaa ta'uu isaatiin tajaajiltoonni aangoo lubummaa fudhatanis kabaja isaa jabeessanii beekuu fi ittiin jiraachuun barbaachisaa akka ta'e eebbifamummaan isaanii himaniiru. Gama biraatiin lubummaa fudhachuu qofti gahaa akka hin taanee fi tajaajiltoonni sirritti barumsa bu'uuraa mana kiristaanaa doogmaa fi qannoonaa jabeessanii barachuu fi beekuu akka qaban himameera. Tajaajiltoonni kunniin tajaajilaaf bobba'uudhaan duratti kadhannaa fi soomaan jabaachuu akka qabanis eebbifamummaan isaanii dabalataan beeksisaniiru. Aangoo lubummaa isaaniif kennameenis manneen kiristaanaa biyya lallaba Arsii fi naannawaa ishee jiran sirritti akka tajaajilanii fi hanqinni tajaajiltootaas gama kanaan akka hin mudanneef dabalataanis isaan aangoo lubummaa fudhatan kunniin kanneen birootiif fakkeenya gaarii ta'uu akka qaban ibsanii jiru. Maddi oduu miidiyaa biyya lallaba Arsiiti. Eebbifamoo Abuna Ewoosxaaxoos Dooktar mana lubummaa aanaa mattuu mana kiristaanaa qulqulluu Gabri'eel Burruusaatti gamoo haaraa ijaaramuuf dhagaa bu'uuraa kaa'an. Eebbifamoo Abuna Ewoosxaaxoos Dooktar hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Iluu Abbaa Booraa fi Wallagga Lixaa mana lubummaa aanaa mattuu mana kiristaanaa qulqulluu Gabri'eel Burruusaatti argamuun gamoo haaraa ijaaramuuf dhagaa bu'uuraa kaa'aniiru.
Eebbifamummaan isaanii waxabajjii 19 mana kiristaanaa haaraa ijaaramu kanaaf dhagaa bu'uuraa kaa'uun amantootaafis barnootaa fi eebba abbummaa isaanii kennaniiru. Dabalataanis eebbifamummaan isaanii waxabajjii 20/2018 mana lubummaa aanaa mattuu mana kiristaanaa qulqulleettii Sillaasee gabaa guddaatti mana cuuphaa yookaan tsabalaa eebbisuun tajaajila eegalchiisaniiru. Maddi oduu miidiyaa biyya lallabaa Iluu Abbaa Booraati. Kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduun sa'aatii kanaaf isiniif qindeeffanne haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun isin waliin turtii kan taasise Ankennaa Dirajjeeti. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo afaan biroo waliin turtii gaarii.